waamicha 100 chaanaalii Booranaa Baarentuu yookiin CBD. Jaalatamtootaa fi kabajamtoota maatii miidiyaa keenyaa akkasumas sabboontota Oromoo hundaaf nagaan Waaqaa fi lafaa isin haa ga'u jedhu. Nagaa keenyatti aansinee waamicha 100 yookiin jalqabbii tamsaasa miidiyaa CBD irratti akka nuuf argamtan kabajaa fi ulfina guddaan isin affeerra. Miidiyaan CBB erga miidiyaalee lama kan yeroo dheeraaf walfaan hojjechaa turan miidiyaa dhaddacha Oromoo fi SNN'n utubamee tamsaasa eegaluuf deeggartootaaf labsamee bubbulee jira. Amma garuu qophii isaa fixatee kunoo sagalee isaa uummata Oromoo biraan ga'uuf guyyaa jalqabbii yookiin eebba miidiyaa chaanaalii Booranaa Baarentuu yookiin CBB gaafa waxabajjii 2024 sa'aatii 17 akka lakkoobsa Oslootti irratti akka argamtaniif waamicha isiniif godheera. Guyyaa kana kottaatii sagalee saba Oromoo kana nuuf eebbisaa jenna. Guyyaan waxabajjii 2024 sa'aatiin 5 PM CET yookiin 4 PM UK time at 11 AM DC time dha. Topikiin ABC miidiyaa CBB wayita ta'u guyyaan akkuma armaan olitti isiniif kaa'ame sa'aatii 5 PM akka lakkoofsa Scott Holmiti. Karaa armaan gadiitiin yookiin sarara zoomii miitinga ID kanatti taanee isiniif dhiyaatuun seenuu dandeessu. Miitinga ID'n 4-5-3-8-8-5-4-6-7 irran deebi'a 4-5-3-8-8-5-4-6-7 paaskoodiin 2024 horaa bulaa deebanaa koree qopheessituu CBB.